Boolee yaa warra shaggar jechuun wallisaa yeroo ammaa kana hirriiba nama dhoowwee miila tokkotti nama dhaabaa jiru maaliif irratti duulama? Yeroo ammaa kana akkuma beekamu inumaa waan bira darbanii akka inni du'uuf irratti wal mari'ataa jirti jechuudha. Warri soddaa kenna kun maaf barbaachise? Mucaa akka rasaasaa akkasumallee jabaa akka feernoo kana kan Oromoon yeroo ammaa kana nan qaba jettee yaaddu. Artistii jaallatamaa fi kabajamaa wallisaa Sonaa Tekkelee maaliif irratti duulama? Yeroo ammaa kana duulli baay'een gara Facebookaatii fi gara TikTok alleetiin irratti banamee jira. Har'a waa'ee qabiyyee sirba isaatii fi maaliif akka Sonaa Tekkelee irratti duulamaa jiru viidiyoo gabaabduu isii qopheesseetiin jira. Namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe godha akkasumallee viidiyoo like godhuu hin dagatin hanga dhumatti daawwadha. Haga dhagaha Saa'udii irraa gara Itoophiyaa namoonni birrii ergatu barbaadan gatii madaalawaa ta'ee fi haala saffisa olaanaa qabuun maatii keessan biraan kan isiniif dhaqqabsiisuu danda'u amaanaa online dubbisa. Teessoon teenya magaalaa Riyaad baankarraa duubaan gamoo lammaffaa irratti argamna. Lakkoofsa bilbilaa kanaan nuqunnama duwwaa 56261 duwwaa 732 haloo jechuu ni dandeessu. Lakkoofsa dabalataa kan WhatsApp duwwaa 5838742993 WhatsApp irratti haloo jechuu ni dandeessu. Amaanaa online. Sirbi wallisaa Sonaa Tekkelee akkuma beekamu rasaasa sagalee hin qabne jechuudha kan osoo ati hin argine si keessa seenee si keessaa ba'uuf. Boolee ya boolee, boolee ya boolee, boolee ya boolee. Jawarra shaggar, shaggaa ya warra boolee. Akkuma beekamu sirbi Sonaa Tekkelee firaaf dawaa ta'eeti alagaaf immoo dhukkuba ta'e jechuudha. Dhukkuballee dhukkuba sammuu kan dawaa hin qabne ta'e bara ajaa'iba. Isawee walleen kun alagaa qofa yookaan warra soddaa keenyaa kana qofa warra irratti duulu kana qofa osoo hin taane jechuudha. Namuma keenya bara kamuma maqaaf Oromoo himatuyyuu jechuudha. Hedduu dhukkuba itti ta'e jechuudha. Warra gaa keessaafuu warra mootummaa hin jaallanne baay'ee dhukkuba itti ta'e. Namoonni baay'een innumaa maal jedhan mootummaaf sirbee inni mootummaa waliin jira kun sirba mootummaaf ba'e jedhan gowwaa namaa laa dhaggeeffadha waan inni jedhu kun gowwaa namaati bar kamaalummaa ofii hin beekne fi maalummaa biyya ofii maalummaa saba ofii eenyummaa ofii nama hin beekne aadaa ofii nama hin beekne duudhaa ganamaa seenaa Oromoo nama hin beekneetu waan akkanaa kan haasawa beekadhaa laal kan maqaa Oromoo himatee Oromoo nyaatu Oromoo cabsu kan akkasiisantu kan Oromoo bar waan tokko gadi ba'ee waan tokko Oromoo godhuu hin dandeenyetu waan akkasiisan dubbataa jechuudha. Dhugaa hedduu nama qaanfachiisa. Sirbi walleen kun dhugaa dubbatuu fi bar dhukkema irraa kaase mucalleen bar ittiin hambifnee bar dhukkee irraa kaasee bar dhugaa naaf jiraadhu baga jiraatte dhugaa Oromoon mucaa kana bira dhaabbatuu qabdi yoomillee jechuudha. Ajandaan jara kanaan ka'e kun akkuma beekamu jechuudha gaafa Hacaaluu Hundeessaa yoo yaadattan jechuudha. Kanaafuu ajandaa qilleessa qofarra jettanii mucaa kana irraanfatuu hin qabdan jechuudha. Bakka inni jirutti bira dhaabbatuu akkasumallee mootummallee waan kana itti yaaduu qabaa jechuudha. Keessaafuu namoonni magaalaa Finfinnee keessa jiraatan itti yaadamuu qabaa jechuudha. Oromiyaan tuqan biree ijoollee. Sirbuma inni warra boolee jedhee sirbe kana faagaa kan amma dhiiga nama dhaabee jechuudha. Akkamitti boolee jedha akkamitti Addis Ababa jedhee sirbu oolee. Inumaa maal jedhan keessa darbanii akka wallisaan kun magaalaa Finfinnee keessaa yaa'a isinii magaalaa Addis Ababa wanni jedhamu hin jiru. Guruppii ijaarratanii jechuudha. Lafaa fi qilleessalleen irratti dalagamaa jira jechuudha. Akka waan mucaan kun mootummaa ta'e achi keessaa isaa yaasuu tagargite maaliif gaa namni silaafuu mana namaa keessa jiru ufuma sodaataa beekadha yeroo hunda. Kanumaa wal qabatee immoo akkuma Oromoon jettu osoma mortuu ka horuun horaa akkuma Oromoon jettisanii kana wal qabatee viiyuun isaa baay'ee guddataa jira. Dhugaa dubbatuuf haaluma isin amma iskiriin irratti argitan kanan jechuudha miliyoona 7.8 seenuuf deema jechuudha. Almost ji'a takka qofa. Viiyuun isaa baay'ee kan namatti tolu. Keessaafuu gaa irreecha bara 2024 kanarratti akka malee jaallatamummaa guddaa argate uummata isaa biraa fi diina isaa biratti illee jechuudha. Booleen yoomiyyuu qe'ee abbaa qabdu akkasumallee Finfinneen qe'ee abbaa qabdu maqaa abbaan itti moggaafate kanaaf gaanu maqaa diinni fidee irra kaa'een hin waamnu kan dhukkuba itti ta'e jechuudha. Isiniin dhaggeeffachiisan afaana bu'aa. Maniinoo jagituu malee.
isaan amma ka afaan beeku fi ka afaan hin beekne illee gara afaan isaaniitti jechuudha hiikataniiti Oromoo malee magaalaan Finfinnee hin oowwitu jedhee akkamitti hin oowwine hin affalaalame akkamitti hin oowwine Oromoo malee magaalaan Finfinnee Addis Ababaa dhaabba qabdi akkamitti nama biraa abbaa itti godhaa waan jedhamuun jechuudha duula cimaa irratti banan jechuudha irra sarriphee ciisu waan du'eesse hangaa duraanuyyuu qe'ee ofii abbaan irratti galateeyyi kanaaf immoo wanti nama dallansiisus hin jiru ammallee mee bakka ijoo isiniin dhaggeeffachiisuu saatu aga dhagaha Saa'udii irraa gara Itoophiyaa namoonni birrii ergatuu barbaadan gatii madaalawaa ta'ee fi haala saffisa olaanaa qabuun maatii keessan biraan kan isiniif dhaqqabsiisuu danda'u amaanaa onlaayin dubbisa teessoon teenya magaalaa Riyaad baankarraa duuban gamoo lammaffaa irratti argamna lakkoofsa bilbilaa kanaan nu qunnama Duwwaa 5 Duwwaa 7 haloo jechuu ni dandeessu lakkoofsa dabalataa kan waatsaappii Duwwaa 58 waatsaappii irratti haloo jechuu ni dandeessu amaanaa onlaayin. Ati mana kan kee keessa gadinaa bayi mana kan kee hin faarfatini yookaan qe'ee tanteetiin hin wallisinii qe'ee tantee hin faarsinii qe'ee tantee qe'eetii yaati qe'een qabduu jechuun hin taati wanni akkana waan hin taane egaa jechuun baay'ee dhugaa hedduu duula ol'aanaa kaasanii jiran jechuudha inumaa kan keessa darbanii jaallatee uf wallaalee sirbulleen jira jechuudha umman isaanummaa baanaa beeka warrummaan sodaa kunu kan sirbuma kanaa jaallatee akka malee jechuudha waan inni jedhu kan wallaalee kun kan beekumsumaan mirkaanee keessa darbee sirbuu jira kan sirbu san deebi'anii wallolanii badhaate akkamitti sirbaa ummata keenya arrabsuun sirbi ta'edhanii jechuudha duula hedduuf umaaf walirratti kaasaa jiran jechuudha nu maal nu dhabdinu wal haa nyaatuyyi maaltu nu dhibenu dhugaa dubbatuuf sirba kana jechuun namni ittiin gammadii yoo jiraate Oromoo keessa jechuudha inni dhiiga Oromoo hin qabu jechuudha wallisaan kun OBN irratti dhiyaatu jechuudha duula cimaa irratti kaasan jechuudha akkuma Oromoon jedhe sangaa saa abbaan gaafa cabse ormi ija basaa jedhanga akkuma Oromoon jette sani jechuudha maaliifin kana jedhe osoo sabni kan kee gaafa sabni kan kee sappoortii si godhu yookaan lammiin tantee ol si qabdu bar Teedii Afroo akkanatti amma fakkeenyaaf Teedii jedhan kana Hacaaluu Hundeessarra gootaa miti bar Hacaaluu Hundeessarra nama jabaa miti wallees yeedaloos nama Hacaaluu Hundeessarra barreessuu danda'u miti Teedii Afroo kun garuu maali ummata inni irraa dhalate saba inni irraa dhalate tokkummaa isaanii bakka ol qabanii lallisanii bakka Teedii ol qabanii lallisanii akka malee akka waan waaqatti warra laaluutu jira bar Teedii jennaan jechuudha akka waan waaqa wayitti kan ilaaluutu jira jechuudha garuu inni ilma namaati malee isinii galee kana jechuun kiyya maal jechuudha duulli guyyaa 15 dura artistii yookaan wallisaa Sonaa Tekeella irratti baname baay'ee jechuudha dhugaa waan sheemidha waan diinallee namatti kolfisu jechuudha waanuma inumaa sabni keenya tana dura guyyaa 15 dura akkanatti mucaa kanarratti duuleef wallisaa kanarratti duuleef isaanuma numarra faana dhawatanii isaanilleen duula kana bananii waan jedhamuun na keessatti uumamee dhugaa rabbii maaliif gaafa sabni kan kee lammiin tantee ol si qabde diinni san daran ol si qaba jechuudha yoomiyyuu silaafuu akkuma beekamu diinni kan kee ol ka'uu kee hin fedhu ummataa ol qabatu hin fedhu keessafuu Itoophiyaa keessatti Oromoon akka mataa ol qabatee biyya ofii irratti saba ofii waliin jechuudha tokko taatee jiraatu hin barbaadan tasumallee hin barbaadan jechuudha isiniif galee kanaaf immoo namoonni inni mootummaaf sirbee inni bakka waan adda addaatu irratti jedhamaa ture gaan waan namni keenya haasa'u san hundumallee haasa'u hin barbaadu jechuudha namoonni keenya haasaa jibbaan guutamte haasaa yeroo matta akka goota ofii isaan ekeraa boolla keessaa kaasaniiti faarsan nuti immoo goota keenya faarfatuu hin beeknu jabaa keenya jabeeffatuu hin beeknu yeroo hundumaa jechuudha eega namni waan takka ta'e eega namni kutee goota keenya jennee iyyina kanarratti fakkeenya tokko kan isiniif kennuu qabu Hacaaluu Hundeessaa gaafa inni jiru jechuudha seenaan isaa hin dagatamtu yoomillee seenaa rirmi hin nyaatu gaafa inni lubbuun jiru duula adda addaatu irratti baname ummatuma Oromoo irraa beeka kanallee duuluma adda addaatu irratti baname jechuudha maqa balleessi adda addaatiin waan wallisaan sun keessa hin jirreen maqa balleessi adda addaa irratti banamee ture
osoo achirraa hin turin jechuudha duula addaa isaanummaan jarrummaan kun ammallee irratti bane jechuudha irratti bane osoo torbaan hin ga'in jechuudha Hacaaluun akkuma beekamu gara biyyoo dabalame jechuudha biyyoon isatti hasalphattu so kanaaf maal jechuu barbaadeeti please namoonni Oromoo taatanii wallisaa Oromoo haa xiqqaatu guyyaa takkalleef taatu aartii Oromootiif gumaacha godhee irratti duula bantan osoo irraa uf gabaabsitanii harka keessaniif yaada keessanillee irraa gabaabfatanii diina keessan irratti harkaa fi arraba keessanillee yaadaaf sammuu keessan hundumaa'u silaa gara diina keessan irratti dheereffatanii ani baay'ee natti tola jechuudha namni guyyaa tokkollee taatu akka Baqqalaa Garbaa jedhe nama guyyaa tokkollee taatu aartii Oromoo kanaaf gumaacha godhee gargaaramuu qaba akkasumallee yaadamuuf qaba malee itti yaadamuu hin qabu jedhe dhugaadha jechuun jechuudha kanaafuu namni keenya uf hin baranne akkasumallee namni keenya ammallee qabsoorraa booda jira akkasumallee siyaasarraa booda jira jechuudha wallisaan tokko gaafa ka'ee sirbuu akkasumallee gaafa aartii Oromoo takkanan guddisa jedhee ol ka'u dandeettii mataa isaa kan barnootaan argatellee haa ta'u akkasumallee kan uumamaan Rabbi kenneefillee haa ta'u dandeettii qabu sanitti fayyadamee jechuudha ilaalcha namaa osoo hin fudhatin ilaalcha ofiitiin waan sammuun isaa ajajje qofa hojjetee milkaa'uu barbaada jechuudha sun aartistii dhugaatii beekadha beekumsa isaa sanitti fayyadameeti jechuudha kan aartii san guddisuu danda'u jechuudha beekumsi namni siif kennu jechuun kararraa si masuu danda'a akkasumallee kararratti illee si dhoowwullee ni danda'a jechuudha jechuun gorsi namaa yeroo hedduu jechuudha mootummoonni addunyaa kanaa kamiyyuu kan gorsaa dhaban hin jirani jechuudha gorsaa qabu jechuudha so kanaaf aartistiilleen akkuma beekamu gorsa namaa hin fudhatu jechuu kiyyaa miti ni fudhata garuu aartistiin kan dhugumatti waan itti xiyyeeffate waan qabatee aartii keessa galisaan qofa ilaalee deemutu aartistiidha jechuudha amma kana maaliifin jedhe jechuudha kararraa waan isin qabeefi artistiin gaafa waan ofii itti amane san qabatee hawaasatti gadi ba'uu boonee jiraata jechuudha duulli fedhee yoo itti baname jechuudha dantaa hin qabuufi jechuudha keessafuu beekaa gara yuutuubitiin duulli sirratti banamuun baay'ee gaariidha beekaa jechuun kan aggisen jedhu jechuudha duulli maaliif baga irratti banamee jechuu kiyyaa miti hubadha fakkeenyaaf amma mee viiyuu isaa dhaqaatii ilaala akkuma reefu isiniin jedhe duulli gaafa sirratti banamu guddinni kan kee jechuudha laal beekamtii argataa deemta jechuun qabiyyeen kan keessuni promoota deema jechuudha bakka hunda yuutuubni illee ni beeksisa jechuudha maaliif namoonni baay'een waan san qeequuf jedhanii dhufanii waan ni ilaalan jechuudha wanni guddoon immoo achirratti garee jaaranii sirba sana achirraa buusuu danda'an wanni hamtu miidhaas qaba faayidaas qaba jechuudha namni sirratti duuluun kanaaf immoo akka fakkeenyaaf wanti sunillee hin godhamne jechuudha fakkeenyaaf sirbi Adam Mahammad artistii Adam Mahammad guyyaa 6 moo 7 dura qilleensarraa bu'ee ture jechuudha sirba yeroo ammaa kana baay'ee jechuudha fudhatama guddaa Oromoo biratti argatee qilleensarraa bu'ee ture garuu immoo gargaarsa Oromoonni godhaniif jechuudha namoonni miidiyaa keessa beekan yookaan waa'ee teknoolojii baay'ee itti fayyadama isaa beekan jechuudha gargaarsa isaan godhaniif wal qabatee sirbi qilleensarratti deebi'ee jira jechuudha kanaaf miidhaan isaa waa lamaan kana jechuudha miidhaa tokko qaba faayidaa tokko faayidaan inni qabu biyuun kan kee baay'ee ol ka'a akkasumallee hordoftoota baay'ee ni argata beekamtii baay'ee argata jechuudha gumama lafarratti illee qilleensarratti illee jechuudha miidhaan isaa sirba san warreen jibba kee qabanii fi hujii keetitti aarii qaban jechuudha sirba san riippoortii godhanii qilleensarraa buusuu gatii danda'aniif namni keenyallee jechuudha jabaatee yoo qilleensarrallee bu'ee waan godhamuu qabu hundumaa akka godhuu danda'u jechuudha of qopheessutu namarra jiraata jechuudha so kanumaafuu artistoonni Oromoo speeshaalii ijoolleen Oromoo kan gara magaalaa Finfinneetti argamtan jechuudha artistii kana bira dhaabbatuu qabdan qaamalleen jechuudha artistii akkanatti diina garaa raasee akkasumallee diina Oromoo dhukkuba sammuu itti ta'e kana akka gadheen hin galaafanne hadaraa akka jabeessitan asumaan dhaamsa isiniif dabarsuu barbaada gama mootummaalleetiin jechuudha. Amma wanni tokko jechuudha kan akka malee jechuudha dhukkuba isaanitti ta'e jechuudha Oromoon Amaaraan bashee jee jambar laal keessa darbanii jechuudha Oromoon abbaala gizee ta'eeti Amaara abbaa lafaatiin yookaan Amaara abbaa biyyaatiin bashee nuun jee jedhanii bar sirba kana fakkeenyaaf sirba inni adurreen leenca mokkorta jedhe kana bashee nuun jee Oromoo yoom leenca ta'eeti Amaara bashee godhee jedhanii jechuudha
kan inni bahar gama jedhe sanii bahar gama jedhee sirbe kana maalitti qabatanii isaan jechuudha bar dhugaa nama kolfisiisa barara haalli jaraa jechuudha bar hinaanfan nama nyaata nama ajjeesiisa gaafa jedhani dhugaa rabbi an soban seedaan dhuguma bar jechuun hinaanfalleen takka jara kanaan dhugaa rabbi takkaatuma argeen beeku jechuudha yoomiyyuu Oromoon leenca Oromoon goota Oromoon abbaa biyyaati Oromoon yoomillee lafa isarratti ni dhuma kalellee dhumaa ture lafa isarratti akkasumallee lafa isaa kee isaa faarfataa ture jechuudha eebbifataa ture jechuudha har'allee ni eebbifataa borullee ni eebbifataa har'allee ni faarfataa borullee ni faarfata kalees leenca ture har'as leenca ture borus leencuma turaa jechuudha leenci leencuma jechuudha hin jijjiiramu jechuudha namni hanga fedhellee waasirratti tuulu leencummaa kan kee hin jijjiirtu jechuudha kanaaf immoo Oromoonni waan akkanaa kana jechuun yeroo akkana diinni wallisaa keetirratti akkasumallee artistii keetirratti duulu xiqqishoo isinitti dhagahamuu qaba jechuudha sirba kanarratti ati mootummaa sirbite ati kanaaf sirbite ati saniif sirbite gama mootummaatiinis gama kaaniisnis jechuudha duula adda addaa kan irratti kaaftan osoo dhiiftaniin dhugaa rabbi baay'ee natti tola jechuudha diinaaf karaa banuu jedhama jechuudha kun walumaa galatti gaafa diinni afaan kan kee tiraansleer godhatee jechuudha afaan kee hiikkatee afaan kee dirqama wama san baruuf itti cinqamee hirriiba dhabee afaan san baruuf waan san baree hiika waan sanii baruuf jechuudha akkasitti cinqamu ati kan afaan san beektu dhugumatti wallee bara 2022 as bahe wallee akka wallisaa kana sona takkalee kanaafi Yooseen Geetaawun dhugumatti hufna qabu lafee nama cabsuu fi quuqaa namarraa buqqisu hin argine dhugaa dubbatuuf jechuudha hin baafne artistoonni Oromolleen jechuudha yoo sirban akka kanatti saba ofilleetiif sirbuudha jechuudha. labanii yaa labanii walii galan malee alaa hin galanii jechi tokkichi kun qofti silaa waan ati jedhuuf deemtu san hundaayyuu si harkatti balleessa yookaan si harkatti laamshisaa deebii guddaa isiniif kenna ture jechuudha. Garuu qabiyyee sirba sanii wallaaluutu jechuudha. Akkanatti obboleessa keessan irratti isin duulchisaa jechuudha. Paartii kamiirraayyuu paartii feete deeggari san deeggari I don't care sanii miti kaniin jedhaa jiru jechuudhaani siigalee sannan galchu jechuudha. Viidiyoon irraa goolabameera. Viidiyoo itti aanu hamma walitti deebinutti nagaa ta'a.